bara 1973 ministeerri raayyaa Ameerikaa piroojeektii guddaa tokko jalqabe. Xayyaaronni isaanii karaa sirrii qabatanii akka bararan, dooniileen isaanii galaana keessatti akka hin bannee fi meeshaalee waraanaa sirriitti bakka barbaadame akka isaaniif rukutantu barbaadame. Garuu saatalaayitii takka qofaan bakka beekuu barbaaddu adda baasuun hin danda'amu. Lamaan illee gahaa miti. Sadiitu tilmaama kenna. Afraffaan ammoo dogongora jiru sirreessuudhaan bakka barbaadatan sirriitti murteessa. Dooniileen galaanaa bakka jiranii fi garam akka deeman sirriitti adda baasuun hedduudha itti ulfaata. Qonna ammayyaa keessatti tiraaktaroonni ofumaan hojjetan ni dhaabbatan. Hojiin ijaarsaa fi safartuun lafaatis akka malee rakkisa. Garuu gaafiin guddoon osoo GPS addunyaa tanarra hin jiraanne maaltu ta'a ture? Mee waliin haa ilaallu. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenyaa kun qophii Uda Qaroominaati. Qophii keenya irraatiin waa'ee teekinooloojii namni hedduun guyyaa guyyaan itti fayyadamu garuu seenaa fi akkaataa inni itti hojjetu hedduun keenya hin beekne tokko isin biraan ga'uuf qorfooynee dhufneeti jirra. Innis GPS jedhama. Arra bilbila harkaa qofa fayyadamnee bakka jirru beekna. Konkolaataa yoo imallee karaa nutti agarsiisa. Xayyaarri kumaatamaan lakkaa'amu walitti bu'iinsa tokko malee samii takka keessa waliin barara. Dooniin galaana bal'aa hanga samii bal'atu kana keessaa hin baddu. Yoo balaan uumamtes yeroo gabaabaa keessatti argamaniiti baraaraman. Garuu gaafiin guddoon osoo GPS addunyaa tanarra hin jiraanne maaltu ta'a ture? Mee waliin haa ilaallu. Arra bakka barbaadde daqiiqaa muraasa keessatti argachuun waan salphaa fakkaata. Garuu waggoota kuma hedduu dura haalli kun hin jiru ture. Namoonni kallattii karaa isaanii argachuuf aduu, urjii, gaara, lagaa fi muka gurguddaa qofarratti hirkachuu turan. Galaana keessa imaluun ammoo hojii sodaachisaadha ture. Halkan halkan urjii samii keessatti ilaaluu qofaan deemuu turan. Guyyaa ammoo aduudha hordofan. Yeroo qilleensi hammaatu duumessi samii haguuguu fi roobni cimaan roobu garuu kallattiin jalaa bade ture. Haala kanaan dooniileen hedduun galaana keessatti dhabaman. Namoonni hedduun gammoojjii keessatti karaa deeman wallaalanii osoo hin deebiin achumaan hafan. Daldaltoonni fi imaltoonni hedduun karaan harkaa badee ji'oota hedduu booda qe'eetti deebi'aa turan. Kun hundi kan ta'ee fi sababa meeshaa bakka jirruu fi karaa deemnu ittiin addaan baafatu hin qabneef ture. Bara 1957 keessaa seenaan guddaan addunyaa tana jijjiire tokko tahe. Biyyi Sooviyeet saatalaayitii jalqaba addunyaa tanaa gara hawaatti ergite. Saatalaayitiin sun yeroo hunda mallattoo raadiyoo gara lafatti ergaa turte. Saayintistoonni Ameerikaa mallattoo san qorachuudha jalqaban. Qorannoo isaanii keessatti waan ajaa'ibaa takka argan. Saatalaayitii yeroo isaanitti dhiyaattu waan sagalee wayii fakkaatu takka dhagaa turan. Yeroo irraa fagaatan ammoo hundi jijjiirama. Achumaa yaadni guddaan tokko dhalate. Yoo bakka saatalaayitiin jirtu sirriitti beekne mallattoo mul'atturraa bakka namni tokko jiru shalaguu ni dandeenyaa jedhan. Yaadni xiqqaan sun boodarraa GPS ta'eetii addunyaa tana jijjiire. Bara 1973 ministeerri raayyaa Ameerikaa piroojeektii guddaa tokko jalqabe. Maqaan isaa Naavistar GPS ture. Kaayyoon jalqabaa uummataaf osoo hin taane waraanaaf ture. Raayyaa waraana isaanii eessa akka jiru beeku, xayyaaronni isaanii karaa sirrii qabatanii akka bararan, dooniileen isaanii galaana keessatti akka hin bannee fi meeshaalee waraanaa sirriitti bakka barbaadame akka isaaniif rukutantu barbaadame. Bara 1978 saatalaayitoonni jalqabaa gara hawaatti ergaman. Erga waggoota hedduu qorannoon itti fufee booda bara 1995 sirni GPS guutuun hojii jalqabe. Boodarraa ammoo mootummaa Ameerikaatiin uummata addunyaatiif banaa ta'eeti gallakkifame. Achirraa eegalee GPS jireenya namoota biiliyoonaan lakkaa'amaniif tajaajila kennaati jira. Akkaataa GPS itti hojjetu hubachuuf mee samii tana ol jennee haa ilaallu. Yeroo hundaa'uu saatalaayitoonni hedduun kiiloomeetira 20,000 ol irraa lafa tana marsaniiti jiran. Isaan kun yeroo hundaa mallattoo raadiyooti ergan. Bilbila keenya ammoo mallattoo tana dhaggeeffata. Saatalaayitiin takka ani bakka kanan jiraa jettee yeroo mallattoo takka ergite bilbila kee ammoo akkuma bira gaheen shalaga. Mallattoon ergamtu tun saffisa ifaatiin waan deemtuuf yeroo xiqqoo keessatti fageenya wanta barbaadamee sirriitti shalaguu danda'a. Garuu saatalaayitii takka qofaan bakka beekuu barbaaddu adda baasuun hin danda'amu. Lamaan illee gahaa miti. Sadiitu tilmaama kenna.
afraffaan ammoo dogongora jiru sirreessuudhaan bakka barbaadetan sirriitti murteessa. Kanaaf bilbilli kee yeroo hedduu saatalaayitii 4-5 yookaan sanii ol waliin yeroo takkatti wal qunnama jechuudha. Osoo amma akkuma tasatti GPS addunyaa tanarraa guutumaan guututti badee maaltu taasitti fakkaata? Jalqaba konkolaattonni naavigeeshinii dhabuu danda'an ambulaansiin bakka balaan itti uumame ga'u yeroo dheeraadha itti fudhata. Konkolaataan meeshaa namaa geessu karaa dogongoraa qabateeti yeroo dheeraa turuu danda'a. Xayyaaronni ammayyaa sirnoota biraa fayyadamanillee GPS dhabuun hojii isaanii ni rakkisa. Dooniileen galaanaa bakka jiranii fi garam akka deeman sirriitti adda baasuun hedduudha itti ulfaata. Qonna ammayyaa keessatti tiraaktaroonni ofumaan hojjetan ni dhaabbatan. Hojiin ijaarsaa fi safartuun lafaatis akka malee rakkisa. Bilbilli harka keenyarra jiru kaartaa sirrii nutti agarsiisuu hin danda'u. Kana qofaa miti. Sirnoonni baankii, qunnamtii bilbilaa, intarneetii fi neetworkii hedduun yeroo isaanii sirreessuuf GPS irratti hirkatan. Kanaaf GPS bakka agarsiisuu qofa osoo hin taane sirna addunyaa ammayyaa hedduu keessatti bu'uura ta'eeti jira. Har'a saayintistoonni GPS caalatti fooyyessuuf hojjechaa jiran, konkolaattonni ofumaan of oofaati jiran, diroonota, roobotonnii fi teekinooloojiiwwan gara fuulduratti dhufan hundi sirna GPS kanarratti hedduu hirkatan. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya GPS jechuun kaartaa bilbilaa qofaa miti. Saayinsii, herreega, saatalaayitii fi qunnamtii walitti hidhuun hojii guyyaa guyyaa addunyaa guutuu gaggeessuudha. Osoo GPS hin jiraanne jireenyi ammayyaa arra nuti beeknu kun hedduudha adda ta'ee jiraata ture. Kun qophii uta qaroominaa waa'ee GPS irratti qindeeffannee dhufneedha. Hanga dhumaa nu waliin turuu keessaniif hedduu galatoomaa ittiin jechaa qophii biraatiin hanga walitti deebinutti yeroo gaarii qabaadhaa.